العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleen kiyya kan Islaamaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hiriyoota yookaan warreen gartee Facebook irratti hedduu wajjin jiraachaa jirru, Facebook lamaan jechuudha. Tokko akkuma beektanitti Ismaa'il Jamaal Oromoo jee kan jiru, kan afaan Arabaatii fi kan afaan Oromootiin katabbii jirus jechuudha. Warreen achirratti hiriyaa wajjin jirru jechuudha. Saniin isin hundi keessanuu warreen achirra jirtan, Facebook lachuu irrattuu kan naa wajji jirtanii fi hiriyoonni koo bakka jirtan hundattuu jechuudha. Warreen gartee jaalala tiyya qabdanii fi jibbansa kiyya qabdanilleen hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh isin jala deemuudhaan, Rabbiin warra Rabbii jecha wal jaalatee akhiratti milkaa'e Rabbi nu haa godhu. Gariin hiriyoota, hiriyoonni gariin jechuudha. Kan Rabbii jecha si jaalatu ni jira. Sun booddeen isaa akhiratti milkaa'u jechuudha. Gariin ammoo nagahuma hiriyummaa maqaatii si godhachuudhaan gonniitis hojii jiraatus ni jira. Hiriyaa dhugaa san Rabbi nu haa godhu. Warreen gartee akhirattis wajjin milkaa'e, Jannatul Firdaus keessa hojii taa'e Rabbi nu haa godhu. Warra sheenawu sanirraa Rabbi nu hin godhin. Akka Rabbiin dubbate: "Yawma ya'addu zaalimu alaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadhtu ma'a rasuuli sabiila" guyyaa jiru san. Guyyaa namni sheenaa quba isaa harka isaa if nyaatee if ciniinee, way sheenaa too, way gaabbii too, osoon abalu hiriyaa godhachuu baadhe, osoon karaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam qabadhe, osoo karaa Ahbaashiidhan deemtu kana deemu baadhe, osoo karaa Soofiyyaan deemtu deemu baadhe, osoo karaa Shi'aan deemtu deemu baadhe, osoo karaa Khawaarijaa fi Mu'tazilaan deemtu deemu baadhe je'ee, osoo nama Wahabiyya maarre je'ee nama arrabsu baadhe, nama diinsaa qabate arrabsu baadhe je'ee, guyyaa osoon karaa Rasuulaa qabadhee jala deeme, way sheenaa ta'u guyyaa jedhu san, warra sanirraa Rabbi nun godhin. Ammaas akkana jedha: "Yaa laytanii lam attakhidh fulaan khaliila." Aboo, osoon abalu hiriyaa godhachuu baadhee, Facebook irratti bal abalu hiriyaa godhadheetiin na jallisee je'ee, guyyaa san warra sheena'urraa Rabbi nun godhini. Warra gartee akhiratti bagaan abalu hiriyaa godhadhee wajjin jiraadhe je'ee jannatatti hojii qananuu san Rabbi nu haa godhu. Gariin namaa nama kana amantii Islaama gargar qooduu, ati isin Wahabiyya jedhanii ummata toohida qabatee maqaama biraatti moggaasu. Nuti Wahabiyyaa aqiidaa siisuu takkaan dhageenye. Wahabiyyaan tun akkanuma fuudhanii Sheekh Muhammad Abdul Wahab kana kitaaba inni qopheesse irraa fuudhanii, Rabbi rahmataa godhuu fi, Wahabiyya namaan jedhan. Nuti Wahabiyyaan hin beeknu, tana warruma oofuu beeka. Aqiidaan qabdu Wahabiyyaan. Wahabiyyaa wanni jedhan nuti aqiidaan dhageenye. Aqiidaan wanni beeknu tana Ahlusunnaa wal Jamaati. Tanaaf obboleeyyan kiyya kan Islaamaa, aqiidaa Ahlusunnaa wal Jamaa warri qabdan, warri karaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam fi sahaabootaa jala deemaa jirtan, qarriin foon ciniinnadhaa. Warreen gartee obboleeyyan kiyya Facebook irratti nama warreen toohidaa arrabsaa jirtan, nama kaafiraa arrabsuun hin ta'u. Nama Islaamaa hunda kan arrabsitaniis Rabbii keessan sodaadhaa. Guyyaarraa nama tokko hoggaa arrabsite, hoggaa tuffatte, khayrii dalaydu isaaf ergaa jirta. Akhiratti warra muflisarraa akka hin taane, obboleen keenya, warra hongeerraa akka hin taane, warra milkaa'erraa haa taatu, haa taanu. Hiriyoota namni Facebook irratti godhannuus nama gartee Rabbi sodaatu, warreen gartee amantii Islaamaan arrabsine, kan amantii Islaamaan tuyne haa ta'u. Ammaas Rabbii obbolummaa nu godhe kana laallee, laa ilaaha illallah tana gartee Muhammad Rasulullah tana, laa ilaaha illallah waliin nu fidde tana, kalimaa laa ilaaha illallah tana qabannee sirritti tanaa jecha haa wal jaalannu, tokkummaa haa jabeessinuuti. Warreen gartee gargar nama funaantanis Rabbi isin haa qajeelchu, karaa haqarra Rabbi isin haa deebisuuti. Irra deebi'uudhaan dhiifama guddaan isin gaafadha. Warreen gartee message Facebook irratti naaf ergaa turtan isiniif deebisaa waan hin turiniif, yeroon silaa seenullee messageiin hedduu waan taateef irra deemtee harkee hunda deebisuu hin dandeenye, hin deebifne. Tanaaf dhiifama guddaan isin gaafadha. Hedduun isin jaaladha Rabbiif jecha. Rabbii jechaan isin jaaladha. Jannatal Firdoos keessatti warra Rabbii jecha wal jaalatee achitti hojii milkaa'u Rabbi nu haa godhuuti. Du'aayin nan dagatinaa, du'aayin isin hin dagadhuun jaa. Akkasumatti ustaazota keenya warra murtiin itti kannamte hidhamellee, gama namaatiin itti kannamte garuu gama Rabbiitiin ni eeynaati, du'aayiidhaan isaanis hin dagatinaa jecha, tokkummaa fi obbolummaa jabeessaa isiniin jaati. Rabbi nu haa qajeelchu, khaatimaa nu haa tolchu, waan dalagu hunda warra Rabbii jecha dalagu Rabbi nu haa godhuuti. Hada wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.